nama bilbila xaysan xatee oo kana mo patrini kulfiteysan itiyale akkasuma fuudhee deemeen eenyu akka ta'e fi eessa akka inni jiru waa salphatti haalittiin beekuu dandeessan tokko isinitti agarsiisa gaafinni patrini yaale haala margu jirtan kanan iskriinshot godhamee fuulli isaa suuraan isaa eessa akka jiru waliin salphatti beekuu dandeessan gaafa imeela keessan bilbila biraatti hiixan eenyu akka ta'e haala kanaan beekuu dandeessan akkasuma eessa akka inni jirullee beekuu dandeessan salphatti gaadhaytanii bakka inni jiru sanii irraa fudhachuu dandeessan. Haala nama isinitti agarsiise kanatti egaa bilbila keessan argachuuf ammoo appii tokko isin barbaachisu hordoftoota qeeya mallattoo faafiraayitii kana tokko naa waliin tura. Duraan dursee egaa asuma Google Chrome keessan keessa dhuftanii haala kanaan gaafaa hindi job detention jettanii erga barreeffatan sarachi godhattanii erga siigaa haala kanaan isinii dhufaa websaayitiin kuni yeroo tokko gattu hiitanii erga siigaa haala kanaan gaafa isinii dhufee iddoo sarachi baarii kana irratti egaa caacaa irraa jettanii barreeffatanii sarachi godhattanii. Erga siigaa haala kanaan gaafa tolantuun isin dhuftee suuraa kana gadi tokkoodhaan iskuroor guluudhaan haala kanaan gaa ol oofachaa iddoo daawunlood jiru kana gadi tokkoodhaan gaa hordoftoota fayyaa argachuu dandeessan. Erga siigaa imeela keessaniin wal qabsiiftanii parmiishinaa appichii isin irraa barbaadu laattaniif bilbila keessan eessa akka inni jiru eenyu akka haate meetira meeqa irra akka inni jiru salphatti beekuu dandeessan kanaaf egaa itti fayyadamaadha. Hiriyoonni keessan namoonni baay'een akka irraa fayyadamu immoo laakii godhuun dagatina faafuraayitii godhuun dagatina yookiin ingiliin immoo koomeentii irra naa barreessuun dagatinaadha galatoomaa waan hordoftaniif turtii gaarii baay'ee.